Ashamaa harka fuunee akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenyaa kun Keelloo Miidiyaadhaa odeeffannoo irraan isinitti hima. Magaalaa Adaamaatti namichi albeen hooggantuu mana nyaataa waraane barbaadamaa jira jedhame. Namichi albee foon muruun hooggantuu mana nyaataa yeroo 5 waraane to'annoo jala oolchuuf gargaarsi uummataa akka barbaachisu poolisiin beeksiseera. Poolisiin bulchiinsa magaalaa Adaamaa akka beeksisetti mana nyaataa magaalaa Adaamaa Damballaatti argamutti namichi tokko hooggantuu riistooraantichaa yeroo 5 waraanee erga ajjeesee booda kan miliqe yoo ta'u poolisiin shakkamaa kana barbaadaa jira. Itti gaafatamaan waajjira kominikeeshinii poolisii magaalaa Adaamaa akka ta'an Inispeekter Walqineesh akka jedhanitti shakkamaan kun dubartii ganna 24 hooggantuu mana nyaataa turte bakka 5 waraanee achi buuteen isaa dhabamuu fi ammallee poolisiin hordofaa akka jiru himaniiru. Shakkamaan kun maqaan isaa Abdurramaan Daawud jedhama. Baarii fi riistooraantii Ateetee keessatti qacaramee dalagaa ture. Abdurramaan hojii foon muruu hojjechaa akka ture yoo ta'u walitti bu'iinsa hojii irratti uumameen yakka kana raawwatee jedhame. Gocha kana erga raawwateen booda namni kun naannoo sanarraa kabade yoo ta'u shakkamaa fi miidhamtuun sababa hojiitiin yeroo baay'ee walitti bu'aa akka turan himameera. Odeessa itti aanuun barsiisonni kutaalee Oromiyaa garaa garaatti rakkoo qaala'insa jireenyaatiin dararamaa jirraa jedhani. Sadarkaa olaanaa haga sadarkaa gadiitti iskeeliin miindaa barsiisotaa qaala'insa jireenyaa biyyattii keessa jiru waliin kan waliin madaallee fi dhimma xiyyeeffannoo addaa barbaadu ta'uu himaa jiru. Barsiisaan maqaa fi bakki hojii isaa akka eeramu hin barbaanne yaada madda oduu keenya OMN'if kenneen kan biraan hafee nyaata nyaachuu hin dandeenye jedheera. Dhaloota egeree biyyattii biqilchuun utubaa beekumsaa fi qaroominaa akka ta'e barsiisaan qaala'insa mana kiraa fi jireenya biroo hordofee rakkoon saaxilamaa jirraa jedhan. Qaala'insi jireenyaa akkuma biyyaatti jira ka jedhu barsiisaan kun barsiisonni immoo caalaatti miidhamaa jiraachuu hime. Sababoota qaala'insa jireenyaa fi miindaan barsiisotaa xiqqaa ta'eef barsiisaan nyaatallee nyaachuu akka hin dandeenye dubbateera. Uffata bitannee jiraachuun tasan yaadamu ka jedhu barsiisaan kun ammoo barattoota keenya fuula dura yeroo dhaabbannu akka nuti itti saalfannu nu taasiseera jedhan. Dhaloonni ogummaa barsiisummaa akka hin feene ka godhu akka ta'es barsiisaan kun himeera. Barsiisaan godina Booranaa aanaa Taltallee irraa yaada kennan immoo ilmaan egeree biyyattii ta'an barsiisaa nuti garuu sababaa jireenya nutti qaala'eef ilmoo keenya barsiifachuu hin dandeenye jedhaniiru. Keessattuu naannoo magaalaatti gatiin mana kiraa yeroo irraa gara yerootti dachaan dabalaa jiraachuu himuun ijoollee fi maatii keenya haadhaa fi abbaa keenya biratti dhiisuun kophaa jiraataa akka jiran himanii jiru. Odeessa itti aanuun konfiraansiin dhaabbilee amantaa idil-addunyaa guyyoota lamaan darbaniif magaalaa Finfinneetti gaggeeffame. Gahee dhaabbileen amantaa nageenya buusuu keessatti qaban akkasumas duudhaalee waliin jiraachuu fi wal danda'uu dhaabbilee amantaa keessa jiran akkaataa cimsuun danda'amu irratti abbootiin amantii marii bal'aa taasisaniiru. Hirmaattonni konfiraansichaa biyya aadaa, afaanii fi amantaan garaa garaa wal kabajuun keessa jiraachaa jiran Itoophiyaatti kabajamuun isaa faayidaa kallattii adda addaa akka qabu himaniiru. Hirmaattonni sagantichaa konfiraansiin kun araaraa fi walitti dhufeenya cimsuu keessatti gahee mataasaa qabaa jedhan. Yaa'iin kun dhimmoota nageenyaa dabalatee mata duree murteessaa ta'een kan gaggeeffame yoo ta'u yaa'icha irratti qaamoleen biyyoota garaa garaa irraa dhufan argamaniiru. Akkasumas dhimmoonni nageenyaa fi hariiroon duraan ture dhaabbilee amantii keessatti gadi fageenyaan mari'atameeras jedhaniiru. Uummanni Itoophiyaa harki 98 amantaa adda addaa qabaachuu mala ka jedhan abbootiin amantaa fi hirmaattonni sagantichaa dhimmi nageenyaa garuu ajandaa waloo keenyaati jedhaniiru. Konfiraansiin dhaabbilee amantaa sadarkaa idil-addunyaatti gaggeeffame kun hariiroo duraan ture cimsuutti dabalee nageenya waaraa buusuu keessatti gahee olaanaa qabaachuu ibsanii. Uummanni abbootii amantii isaa hordofuu waan qabuuf gubbaa haga gadiitti yoo irratti hojjetame uummanni nageenyaaf dursa kennee akka hojjetu taasisa jedhaniiru. Hirmaattonni konfiraansichaa duras uummata bira osoo hin taane rakkoon qaamolee adda addaa uummata keessaa ba'aniif keessa jiran biras jira jedhanii jiru. Oduu keenya birootiin godina Hadiyyaatti lolaan oomisha lafaa hektaara 1,000 irratti argamu barbadeesse. Godina Hadiyyaa aanaa Shaashawgootti roobni cimaa tibbana roobeen oomisha midhaanii lafa hektaara 987 ol irratti argamu guutummaan guutuutti barbadeessuu ibsame. Lolaan kun gandoota 13 keessatti miidhaa qaqqabsiisuu eerame. Balaa kanaan qonnaan bultoonni 15,850 miidhamuu biiroo qonnaa godina Hadiyyaatti waajjirri sodaa balaa fi wabii nyaataa beeksiseera. Sababni balaa kanaa rooba cimaa tibbana roobaa jiruun wal qabatee laggeen Gudar, Maatechoosee fi Waaraa guutanii lola'uun akka ta'e hoogganaan waajjirichaa Wanduu Mallas ibsaniiru. Kanaanis lafti hektaaraa 987 ol bishaaniin guutamee oomishaalee midhaanii sassaabbiif ga'an akka xaafii, qamadii, mishingaa fi kanneen biroo guutummaan guutuutti barbadeessuu isaa maddi oduu keenyaa Addis Istaandardi gabaaseera. Miidhaan qaqqabe humna aanichaa ol waan ta'eef dhaabbileen naannoo fi federaalaa dhimmi ilaallatu rakkoo kanaaf furmaata tattamaa akka laatan gaafatanii jiru.
Haaluma wal fakkaatuun naannolee Oromiyaa fi Amaaraa keessatti roobni waqtii isaa hin eegne oomisha sassaabbiif ga'e irratti miidhaa geessaa jiraachuu kaleessa gabaasuun keenya ni yaadatama. Oduu keenya birootiin Doonaald Tiraamp pirezidaantii Ameerikaa ta'uun filatamanii. Filannoo pirezidaantummaa Ameerikaatti gaggeeffamaa ture morkii hawwataan booda injifannoo Doonaald Tiraampiin goolabameera. Irra deebiin waggoota booda deebi'anii pirezidaantii Ameerikaa akka ta'an Tiraamp injifannoo ajaa'ibaa argadheera. Pirezidaantii keessan 45ffaa fi 47ffaa taasiftanii na filachuu keessaniif galatoomaa jechuun filattootaaf yaada dhiyeessaniiru. Kaadhimamaa paartii Riippaabilikaanaa Tiraamp walga'ii Filooriidaatti gaggeeffameen deeggartoota isaaniif injifannoo isaanii beeksisaniiru. Tiraamp kun bara warqee Ameerikaa ta'aa jedhan. Kun uummata Ameerikaatiif injifannoo guddaadha. Ameerikaan ammas guddattii akka goonu ni dandeessisa jedhan. Doonaald Tiraamp wayita duula filannoo gaggeessaa turetti yaaliin ajjechaa yeroo hedduuf irratti gaggeeffamaa tureera. Kan hunda keessa darbee kana qaqqabuu isaaf karaa adda addaa ergaan baga gammaddee biyyoota adda addaarraa dhaamamaafii jira. Kaamaalaa Haaris ammoo halkan kun halkan nuti barbaannes miti jechuun yaada ishee laadhatteetti. Oduu keenya dhumaatiin Biiniyaam Neetaanyahuun ministeera ittisaa Israa'el Yo'aaf Gaalaanti kaleessa aangoorraa ari'uu hordofee biyyattii keessatti mormiin dhalateera. Yo'aaf Gaalaanti kanaan si'a lammaffaa ari'amuu isaati. Kanaan duras Neetaanyahuun ari'ee mormiin uummataa kanaan aangootti deebifameera. Yo'aaf Gaalaanti faallaa koo deema jechuun murteewwan garaa garaa irratti akka waliin galle ibsuun Neetaanyahuun ari'uu isaa miidiyaaleen gabaasaniiru. Amma Neetaanyahuun qondaala danqaa itti ta'e tokko karaarraa waan maksee fakkaata. Marii Hamaas wajjin gaggeeffamu irratti Neetaanyahuun wajjin akka waliin galle ibsaa ture. Israa'el murtee hadhaa ofitti fudhattee Hamaas wajjin walii galuun namoota butaman akka gadhii lakkistuuf danqaa akka ta'e Neetaanyahuun akka ta'e Yo'aaf Gaalaanti ifatti qeeqaa tureera. Yo'aaf Gaalaanti aangoorraa ari'amuu booda miidiyaa biyyattii keessatti dubbateera jechuun Reuters akka gabaasetti Israa'el gaaddidduu waraanaa keessa marmaaraa jirti. Biyya haamilee dukkanaa'e keessa jirtus taateetti jechuun bulchiinsa Neetaanyahuun qeeqeera. Dabaluunis haleellaa onkoloolessa 7 bara 2023 Hamaas Israa'el irratti gaggeesse ilaalchisees bulchiinsi Neetaanyahuun haleellaa sana hambisuu dadhabuusaaf qorannoon walabaa gaggeeffamee itti gaafatamummaan akka jiraatuu fi mariin godhamee lammiileen Israa'el harka Hamaas jiran akka deebi'aniif dhiibbaan akka godhamu waamicha dhiyeessee jira. Egaa dhaggeeffattoota keenya odeeffannoon har'aaf qabanne kana fakkaata. Akka guyyaa boriin haga walitti deebinutti nagaan nuuf tura.